انيشيتيفي منستر مومي دكتور ابي يمدين وغوتا سديس سغنتا ما ديبيان بروجكتو تيدو كوتا بييتي غراغرا كيسات هوج تماجروم بروجكتو تكونين كيساس غارين اي بي فامونيس تجاجل كينور ترغمو ديما كان يلالچسون اي ام ان ولين تورتي كانتايسن يونيفرسيتي فينفينيت قراتا ميسوما توريزمي كانتان دكتور تسفاي زلقا بروجكتو تكونين سيكتر توريزمي سركايتيانو تيچيسون چناتيم دبلوماسي بيي كينيا كيساتيس غيولانا قباجدان توريزمين يروايه hoji diplomasi ke satti ke gudda da kanin ni ka ke suma turiston ni biya ala gafa biya kenya dufan ergani ni da barsu hari hari rowan biya kenya fi biya turiston ni dufan jiddu kana jiru wa an baye da cha da wogota de raf ethiopian makagari hintane fi جي ام مدالين واما ما كترت كان يادتشيسن دكتور تسفاين بروجكتوتي ما دي بيان وجهت ما جران كنين مقاقاري بيت تيجارو دندوس جنان وقوتن شنطن من ابندر بانكنا كيسا اميجين جرو اميجي هيو ما فانا ولكباتينا اميجي هيو ما في اميجي امتا مدان نعتاتينو في دندين اميجي تسمنا امتا جراتين تسقم ميم جيد وكان جيجيرو كيساتي gheni jekto takana baye guddada qabeenya turizimir olu dendo kana potential jiru kana fune jijire akasitti ojjochun agar sisa hiyuma kesa bawu agar sisa qabeenya qaban tajajilar ol fachuratti agar sisa biyikun yo hujjate sirritti tana kesa bawu sawandota merkane sani deja fedin turistota bakkewan hawata qabeenya umaman jiranii fi bakkewan aadaa fi seenaa daawwachu fedanin kanadda bahanii kan jiran dr tasfain etiopian garu damelachanun qabeenya gaha kan qabdus jiran potentialin nu tikabun wantoni qabeenya turizimi hawanni turizimi nu tikabun wa isani siyachiyo yo hojenne wagotan fanke sat sirritti akuma hala amma cal qabameeni wo jennetti deemne kana calaju imeji biye kenya qabeenya qabnu addunyaadaf agar si surrat qabeenya qabnu qoda dinagde keessatti fayyadamu ratti gumaacha guddaare ichaada kan isaani qaban projectoti maddibiyani jaramaajran awasanannicha akkaata fayyadamaataisun karrawwataman yotees ittifufinsi isaani baroota ittiaananittis kanchewu dandawu jadan projectoonni kunni ittifufinsa sakka godatan ummani naanno sana fayyadama ta'u mirkaneessuuni murteessaadha fayyadama ta'u saani mirkaneessuuni waan baay'ee murteessaadha kanaafu projektoonni kun gaafa dhumanii hojjitti galamee jedhu ummata naannoo projektoota kanaa jiraatan haala adda addaatiin hojii adda addaatiin akka isaan ijaaramanii hojjitti seenan gochuu keessatti gumaacha guddaadha kan inni qabu projektoonni kunneen sharafaalaa argamsiisun madda dinagdee biyyaa utubuta ullee akka dandaan ibsaniiru.